Isaan jee na faarsa, dardarri dhufee na faarsa. Isin gartee mooraan kiyya hunda guutuudhaan. Ammoo na yeroo Rabbi na kaasee yeroo asumatti faaruun tiyya narraa hafti gana wadaaja Rabbi wadaaja hanganaa naaf namni du'e akka tokkicha faarfamuun harku dinqisiifannaan hin jirtu. Nama gartee Indaa'um jabduu san caccabsanuu dhugaa keetitti fufi. Laali ka Abdulqaadir eegee micciiree gadhiisetu si qunname. Rakkoon kan. Wallahi hin jiin Rabbi sodaadhu, ollaa kiyyan arga, ana Oromoo bal'oo kan isaan dhufe waa'ee mataa kiyya irraa sootti hin jirani. Wallahi nu gudeedaa jirtan isin. Ni gudeedamne, wallahi dhalaan Oromoo takkittiin tafe gudeedamtu hundi sammuu teenya nu gudeeddan. Wallahi si galtee yoo waan feene goone hin gammaddan, yoo irra nyaatanii maashaallaa sirraa jee boru xiqqishuma si jalaa bade, ati gizee hunda maarreen taatu, ati gizee hunda waan kanaa cafaqaa haadharawu, gizee hunda suma komata, akka waan ganaa bilisummaa mana isaa, bilisummaa Rabbi irraa dhabe mana isaa kana keessa barbaada. Waan kana nama mootummaa tokko morme inni gizee hunda matuma isaa kana kabachiisuuf lafa'a malee jaalala sii kannee jaalala fudhachuuf hin lafu. Ni badawa, ni badawa. Aboo nama badhiira Oromoo jechuun bari yoo ati mataa hangi akka gaariitti tokkosattee huccuu haphee kaayyattee na huccuu shaashaa ittee dura teesse bar huccuu salaataatiin taa'e, huccuu salaataatiin tisee dhalaan akka bireetti hin jaabar. Wallahi dhalaan akkatti hin bareeddu, kaafira na fakkaata. Silaa morma irraa darbanii, wallahi silaa morma irraa darbanii, maqaa Rabbi. Achi garagalee immoo ta ququllaa sanii fi ta warraa san faarsa. Mee koe aboo mee ana haasoo. Akka Oromoo sana. Hadiis haasa'u jirti, mee dhiisa, kuullee haasa'ime keessatti tamaarra. Maal keessatti isin tamaartan? Wallahi isin sammuu ittiin tamaara hin qabdan, sammuu ittiin nama komattan qofa. Dubartii gizee hunda hin komatina. Laala wani jiru dhalaan jalloo ni qabdi, jalloo ni qabdi, wallaaltullee ni qabdi. Garuu gizee amma fakkeenyaaf jaarsa kiyya warra na komate sammuu tiituun laal busy na taate, mashquula tokko na taateefi wanni hin godhuuf wanni dhiisu wallaala. Bakka yoo irraa hamilatte, irraa baadhatte, irra dabarteef dubartii takka, wallahi dhalaan san shaaxiroomaa deemti. Ka bara dabe bara yoo amma tokko dura isin dogoggorte, walitti araaramtanii nageenyi isin jidduu amma tokko ture, arra deemtee dogoggorte, dogoggora amma tokko duraatii walirratti lola jechuudha. Inni nama hayyibummaa isaa ka dhiifama olii gootan san fidee kanaa wajjin lama godhee lola yeroo lammaffaa kaasa. Hin irraanfatu. Yoo isheen waa irraa inni waa godhe jeen irraanfatte. Ati gizee hunda akkanuma hiriyaa tiyya keessa maarreen ta'u gizee san laala akkana lubbuun laalluchee isaa akkana jala dhiitii danfatti dhaqii biraa deemnaan jettanii hin fadhan dhiira akkasii. Inni wayiifuu dhiira ta'e baran dalaadha. Humna laaftu baran. Wallahi kana booda heeruma yoo dhiirti akkasuma godhatti laal qaleetuma akka taajii shurrubbeetti taa'ee nyaata. Wallahi. Bakka kanas. Hin qala wallahi. Naa bada wallahi dhugaa kiyya. Warra Oromoo yeroo qaleetu biraa deema. Amma namni kuulleen qaltu jedhan dimtsi bilcaan godha ka harkaa baastu si hojjetu. Qablee irra keesseetu qabu. Wallahi niin qala. Nama fuullee taa'e kan garaasuma danda'a garuu. Bar afaanii ol baafattee yoo dubbatteeyu dubbisii tana dhugatti maal naan jechuu deemti je'ee yaadu afaan irra deebisuuf yaada. Isuma tana qaqqabuuf afaan irra deebisaaf. Akka namatti immoo nama qaqqabuun qabu. Waanuma dhugaa isinii hojjetu. Laa si malee tiyya wasitti immoo mee dhiira Oromoo tana qalbii ilaale. Gize jaalala keessatti ilaalen gize jaalalaa laal, wallahi namni fiilimarra jirraa malee wanni kun lafan jettee yaaddu, gize jaalalaa si ni faarsanii, akkatti si hubatan, akkatti si dhaggeeffatan ajaa'iba goota. Ganama gize lafaa kan nagaan bultee salaam aleekum jee si barreesse ilmi haadha rawu, gize mana galtan jinni jinni, wallahi jinni. Mee laal haga silkii isaa qaamaa qalbii ilaalu, qaamaa qalbii si wajjin haasa'u. Alla san dhuguma jette dhagaye, yoo ati har'a rifeensa kee cirattee tolfattee maal jette, torbaan tokko guutuu hanga rifeensi bakka deebituu sin argu. Bar si hojii nyaattee si hojii dhugaa jira. Fuula kee aynaa addaa waan biraa takka godhattee yoo dhufte hin argu, inni hin argu. Badii balleessitu immoo akkanuma arga laal. Maal godhaa fuula kee ilaalaa oola, already si fuudhe. Maal jechuudha? Hai, Rifeensa maal gaa- jecha takka girlfriend amma malaalanii? Laal, no, girlfriend ilaaluu hin qabu. Takka amma nuti dalagnee kiraa manaa, rakkoo mashruufa, maalii, bishaan, ifaa, maalii kanatti yaadna moo rifeensa ati ol cirtee gad jirtutti yaadna? Wallahi nama suuraa kiyyaa fi jaarsa kiyyaa tokkoon asirratti isin garsiise nama lafa tanaa miidiyaa malee, warri miidiyaa kun adaban qabu malee, suuraan silaa siif himti. Wallahi silaa suuraan siif himti. Suuraan silaa siif himti wallahi. Suuraa jaarsa kiyyaa takka fi jaarsa kiyyaa hin eeggadhe tokko wajjin ka'ee silaa as gubbaa sii maxxanse si malee, akkanuma ilaaltee suuraa kanarraa beekte wallahi. Keenan akkana akka ililli faayee taa'u kana, akkana suuraa wajjin ka'u jiru, inni akkatti ilaala. Akka nama gartee irra vaayitaaminaa qabutti akka nama moggaa ta'a. Wallahi mooraalis cabsa, wallahi si masheensan dhiirta Oromoo. Fi gammachuun Wallahi qabani si maxxansee ajaa'iba. Gammachuun qabani, gammachuu si keessaa tuuxan. Gammachuu ifii teeti fidatte kana. Mee rabbi na baasa, maxxansu suuraa sana. Waan an godhu. Uumaa sin godhu, maxxansi mana abbaatu maal abbaa isaanii si godhan. Namni biyya zamanaa kun ogguu ati hin himin jette si hima beektaa. Oggummoo hoodhaa jetteen dantattuu sin laalan. Yaa adda baane, kabajaa isaa eeguun fedhe, erga adda baane wallahi silaan hin maxxansa, wallahi ni sodaadhe Dhiisi. malee. Rabbii jecha dhiisi, bakka dhiisi. No, amatta Akka isaan laalinu dhiisi. Amatta situ ajandaa nuu ta'a, dhiis, maxxansi malee. Hai, ajandaan bahee badeera dhiyoo kana. Xiqqash waan alanchinu feena. Torbaan takka. Mee dubbii Wallahi. haga Wallahi. ammaa Wallahi. Waan haga ammaa haasofte kana dhugaa ta'uu mala, mee irraa fudhannaa maxxansitu. No, wanni maxxansitu hin jiru, dhagaye. Kuulleeni haga amma fangootee sa'aa feete kaatee, sa'aa feete cufattee, sa'aa feete kofaltee, abbaa feete sirra baaftee, abbaa feete gad darbitee kofaltu kana yoo heerumtee hin jiru dulli son ni hafti. Koflee isii kofaltuufuu ni aara. Maal godhattu dulli maa akka lubbuu kaakkisaa oolte siin jedhu. Jaarsa jedhaani. Duba waa inni jaan. Sun gawwaadha, dhiisi. Amiin wajjin kofluu qaba. Si malee lubbuutiin suuraa san keessaan si ergaa laale yaa. Hayyee. Wallahi siifin ergaa, mee laala, akkatti goddaame na laale yaa buleetii godda. Madaan banni qomaa ta'e. Namitti takkaa jira, dhage. Warra soddaa kanaa beektee, Amaara. Jaarsasii amata 17 waliin jiraatte biyyatti, dhage. Achi Ameerikaa dhufte. Ameerikaa kana dhufteeti bakka takka waliin dalayna. Ni beektas, kaarbeessatti si himee jirallee, si wal barsiisee jiralleedha. Achi atuma jaarsisii kana wajji jirtu eegaas fiddeellee akka biyyaa sanitti qoxaaxaruu fadhan beektaa, isummaan isa fiddee. Isa baate eessa dhufte ijoollee irra dhiisuu kana isin xiqqoo salaxxantee ertii mere. Amma gaafa kaan ni kadhattise, huccuu fudhatee gabbahee jette, akka bare san dubartii fadhee hojii deddeemuuf. Akkana yaa deemi jettee, haa hafellee ni kana hidhee ulaa dura keessee qarqara tanan dhiyaatin jetteen. Achi aduma bakkuma waliin dalaynu san duratti namichi faranjii dukkaana keessa achi maal isiin ka ilmoo torba qabdu bareedduu tanaa beeki if hin darbine.